hordoftoota keenya akkam jirtu nagaa keessanii. Kun immoo beetii akkuma isin beektan barnoota teekinooloojii fi akaadaamii irratti kan hojjetudha. Har'aan kanas baayoloojii kutaa 12 paartii 2 qabadheen dhiyaadheen jira. Hanga xumura sagantaa kootti nu faana affeerraa kiyya. Namoonni yuutuub kana haaraa taatan sabiskiraayib gochuun miseensa keenya ta'a. Piliis laayik sheer gochuu isin hin irraanfatinaa. Namoonni baay'een laayik hin gootan. Gizima jalqabdan laayik godhaa. Laayik yoo gootan carraan nama hedduu bira ga'uu ni baay'ata jechuudha. Namni baay'een ni ilaala laayik hin godhu. Maaf akka ta'e hin beeku. Hin beektan ta'e waan sanaan galu laayik godhaa. Piliis laayik godhaa. Okay, direct eegallu. How could you find out the organism showing trait determined by dominant allele homozygous or heterozygous? Akkamitti organismoota keessatti tiriitii yookiin amala doominantii arginaa yookiin amala doominantii eessa keessatti heterozygous yookiin homozygous keessatti arguu dandeenya? Amala maali? Amala doominantii. Doominantii jechuun yeroo baay'ee qubee guddaadhaan ibsama. Riisisiivii jechuun qubee xiqqaadhaan ibsama. Fakkeenyaaf kana keessatti inni kun doominantiidha. Piin kun doominantiidha. Inni piin kun immoo riisisiiviidha jechuudha. Parpilii fi waayitii argisiisa jechuudha. Kun filaawarii irratti. So isa kana hubachuudhaaf maal gochuu qabna? After all jedha. All tall pea plant are tall. All pea plantiin toolii ta'e jechuudha. Tooliidha. Fakkeenyaaf toolii kana ta'uu danda'a. Toolii kana ta'uu danda'a. Kunis tooliima. Kana keessa kun maal jennaan? Kun homozaayigasiidha. Kun homozaayigasiidha. Inni kun heterozaayigasii. Heterozaayigas tooliidha. She all attached earlobe are attached or warri attachii ta'an earlobiin attachii ta'e kamuyyuu attachima jenneetiniin murteessuu dandeenya jedha. She to make jedha. No difference. Difference wayiitu osoo hin dhufne appearance wayither organism homogeneous or heterogeneous jedha. Homogeneous yookiin heterogeneous jechuun xiqqishuu si nama ulfaata. So wanta tokko difference isaa hin beekne jechaadha. The only possible to carry out breeding experiment kun immoo wanti nu addaan baasuu dandeenyu jechuudha. Maal eksperimentii dalaguuni malee kun homojiinasii kun heterojiinasii jennee ilaaluu hin dandeenyu. Fakkeenyaaf isa kana illeen toolima jenna, isa kana illeen toolima jenna. Yoo gadi buunetiniin keessa isaa buunee jiinii isaa qoranne qofa eksperimentii dalaginee jiinii isaa qoranne qofa maal beeknaa? Homojiinasii kun homojiinasii kun immoo heterojiinas toolii ta'uu isaa beekna jechuudha. Yoo ilaallu ijaan fakkeenya biqiltuu tokko yoo ilaallu ta'e lamaan isaatu dheeraadha. Kunis dheeraadha. Homojiinasis haa ta'u dheeraadha. Akkatti yoo ilaallu hin beeknu. Maali isaatu hin beekne? Eksperimentii erga dalaginee duwwaa beekuu dandeenya jechaadha. However, this is not possible with human. So we must look at any children they may have or perhaps again clues from their parent. Isa kana immoo eksperimentii kana namarratti dalaguun xiqqoo ishii baay'ee ulfaata jedha. So ijoollee madaala ijoollee isaanii ilaalletiniin hubachuu dandeenya malee akkas eksperimentiin kun immoraal namarratti hin dalagamu jechuudhaan ulfaata. Nama garaagaraa waliif fiddeetiniin akkana jechuun xiqqisho isiin ulfaata jechaadha. So particular experiment to find out if organism in homozygous or heterozygous for dominant trait is called test cross jennaan. Akkaataan particular experimentiin ittiin adda baasnu tokko homozygasii yookiin heterozygasii dominant tiriitii tokko karaan ittiin adda baasuu dandeenyu maali? Dominant tiriitii kan ittiin adda baasuu dandeenyu cross test yookiin back test kan jedhuun adda baasuu dandeenya jechuudha. Let us again use flower color. Flower colorii ammallee akkuma duraatitti haa fudhannu jedha. Pea plantiif flower colorii yoo fudhanne floweriin maal of keessaa qaba? Fakkeenyaaf if we breed jedha. Breed jechuun yoo waliif inni purple flower plant with what? Plant whose genotype is definitely known. Kan definitely known ta'e kan guutumatti beeknu. Fakkeenyaaf purple homozygasii yookiin heterozygasii kan guutumatti beeknu maal wajjin waliif fiduu dandeenya? Predict gochuudha. We can make predict about outcome. Outcome isa predict gochuu ni dandeenya. Akkamitti? This can only be white flower plant.
white flower plant wajjin maal goona test cross goona. Inni sun maal ta'uu qaba? Recessive ta'uu qaba. Recessive alalii ta'uu qaba. Maaliin? White'n sun jechaadha. White'n silattuu recessive. Amma kalarii irratti purple fi white'n amma white yeroo heterozygous maal jenne recessive ta'a jechaadha. Kun akkuma asirraa argaa jirtan no P homozygous purpleedha. Kun immoo heterozygous purpleedha jechaadha. Hogguu kana cross goonu maal arganne? Homozygous purple arganne jechuudha. P'n kun maal dominantidha jechuudha. Recessive'n amma white'n as keessatti ni dhokatte jechaadha. Recessive taatetiin dhokatte yookiin immoo mask taate jechaadha. P'n xiqqoon tuni garuu white'n as keessa ni jira. Fakkeenyaaf isa asirra arganne kana kunillee maali? Purple jechaadha. Purple homozygous isa kana yoo cross goonu maal wajjin cross breed gaaf goonu white wajjin maal arganne? Lama two maal arganne? Two purple fi two white arganne. White flower arganne. Kanaafuu 50-50 arganne. Asirratti maal arganne irra asirratti yennu argachuu dandeenye white argachuu dandeenye jechaadha. Kanaafuu predict haala kanaan gochuun ni danda'ama. Walitti finneetini bu'aa isaa argachuun ni danda'ama jechaadha. So asirraa maal hubanna? Wanti nu hubannu dominantii fi recessive'n yoo recessive'n dominantii keessa jiraate booddee isarra recessive'n sun mul'achuun isaa hin oolu jechaadha. So if we will carry out of the cross and find that any of offspring had white flower, we could certain original purple parent was heterozygous. Yoo originaalin kenna heterozygous ta'e dirqama maaliin white'n booddee irra argamuu dandeessi jechaadha. We know this because any white flower offspring would need to inherit two recessive white allele, one from each parent. White allalii keessaa tokko karamirraa argame gara parentii asii kanarraa tokko asirraa argame tokko asirraa argame lama walitti dhufeetiniin maal uume? Isa kana uume jechaadha. White uume jechaadha. So if all offspring were purple jedha. Purple flower, we could almost certain that purple flower plant was homozygous. Osoo hundi isaaniitu maal ta'e? Floweriin hundi isaaniitu purple ta'e homozygous ta'a jechaadha. But we can predict ratio are not aren't always meet in the real world. Addunyaa irratti really akkaati uumamuu hin danda'u jechuudha. We couldn't be absolutely certain jennaan jechaadha. How can we tell if the allele is dominant or recessive? Akkamitti alaliin tokko dominantii ta'uu yookiin recessive ta'uu himuu dandeenya kan jedhu ilaalla jechuudha. Asirra ammallee waa'ima maal ilaalla? Waa'ima recessive fi dominant ilaalla jechuudha. This again require us to look at offspring result from particular cross. Maal jechuu dandeenya? Maal nu barbaachisa? Offspring ilaallee ilmaan isaanii ilaallee maal gochuu dandeenya jechuudha? Tilmaamuu dandeenya jechuudha. Particularly saniif result isaa tilmaamuu dandeenya jechuudha. Cross goone jecha. Sometimes information is given in genetic pedigree. Yeroo tokko information kun maal qaccee sanyiitiin ibsamuu ni danda'ama yookiin kennamuu ni danda'a jechuudha. Haala qaccee sanyiitiin kennamuu ni danda'a. Qaccee sanyii jechuun ni beektu akkaataa tartiiba wal hormaataa jechaadha. So afaan Amaaraatiin zar harag kan jedhamu jechuudha. Inni genetic pedigree jechuun zar harag kan jedhaniini warri kun show genetic pedigree of family over 3 generation for the treat of widow pigs in this pedigree. Qaccee kana keessatti widow pigs jechuun warroota mataa isaanii gara fuulduraatiin gadi ba'an. Fakkeenya Itoophiyaa keessa eenyu isiniin haa jedhu artistiin tokko hin jira. Taaddalaa Gammachuu mataan isaa akkana jira. Ila kun pedigree jechuun isa kana jechuun fuuldura tanaan as baatu tana jechaadha. Gara fuulduraatiin mataa as baatu. Namni beekamaan akka Itoophiyaatitti ani beeku Taaddalaa Gammachuu pedigree qaba jechaadha. Warri kunniin immoo homaa hin qabu pedigree homaatu hin qabu. Kuni pedigree jechuun widows jechuun widow jechuun isa kana jechaadha. Widows.
Widow's pedigree jechuun warra fuullee isaatti maal qabu mataan isaa gadi ba'u jechaadha. Fakkeenyaaf amma asitti iskeeriin meelidha, sarkiliin immoo fiimeelii fi sheedidiin as bira kunooti. Iskeeriin tun meelidhaa fi kun immoo fiimeelii fi sheedidiin maalinni wiidoo piikii kan qaban jechaadha. Warra mataan isaanii fuuldura kanaan as ba'u jechaadha. Mataa akka Taaddalaa Gammachuu ishee kunis akkasii jechaadha. Dubartii fi innis ta'a jechaadha. So asirraa maal hubannaa? Fakkeenyaaf inni as biraa kun dubartittiin tuni maal qabdi? Dhiira jechuudha. Kun meelidhaa fi kun fiimeelidhaa fi sarkiliin fiimeelidhaa fi so dubartittiin tuni akkuma asirraa hubannu ishee tana dhiira kan lamaa wal fuudhan. Sararri gidduu jiru kun meeriijii argisiisa jechuudha. Warra wal fuudhe jechaadha. Meerii wal fuudhinsa argisiisa jechaadha. So maal gochuun nurraa eegama? Amma laal asumarraa kunis iskeeriidhaan argisiisuu dandeenya jechuudha. W small w as bira immoo kunis iskeeriidhaan yoo argisiisnu ta'e small w jara kana kiroos waliin goona. Oguu kiroos waliin goonu jara kana fakkeenyaaf as bira capital small w arganne as bira hoo capital small w arganne. Inni kun wiidoo argisiisa. Capital small w wiidoo argisiisa. Wiidoo lama argannee jirra jechaadha. Kunoo asiif asitti wiidoo argisiisa. Small arganneerra jecha small arganneerra kana yogguu maal goonu waliif finnu jechaadha. Ammallee kanaa fi kana yoo waliif finnu small arganneerra. Kuni maali? Smalliin kun maal arganneerra? Small irra ka wiidoo hin qabne arganneerra. Isa kana argateera jechuudha. Dhalteerti. Ka wiidoo qabu dubartii takkaa fi dhiira takka ta wiidoo qabdu argatanii dhiira lama immoo ka wiidoo hin qabne argatan jechuun usu. Wiidoo warri qabu kaapitaalii fi small maali? W jechaadha warri wiidoo qabu. Fakkeenya inni itti aanullee as bira yoo laalle wiidoo kan qabnee fi wiidoo kan qabu jarri kun lamaayyuu waliin kiroos goone maal argataniiru? Ka wiidoo qabu dhalaa lama argatan. Dhalaa lama ta wiidoo qabdu takkaa fi ta wiidoo hin qabne argataniiru. Jarri wiidoo qaban lamaan immoo waliif dhufanii ta wiidoo hin qabnee fi ta wiidoo qabdu argatan jechuudha. Ta wiidoo hin qabnee fi ta wiidoo qabdu argatan jechuudha. Ta wiidoo hin qabne yeroo kamiyyuu smallidha jechaadha. Small w small jechaadha. Akkasaniin argatan jechuudha. Kanaafuu smalliin tun maali? Riisisiiviidha jechuudha. Qulqulluu jechuudha. Jarri kun lamaan makaa ta'anii qulqulluu argatan. Sababni isaa as keessa maaltu jira jechaadha. Isaan kana keessa heetirozaayigasii waan ta'aniif. Fakkeenya yoo laalle w'dha. W kaapitaalidha. W'dha. Kanaa fi kana waliif finnaa W kaapitaalii argama. Isuma sanii fi isa kana yoo waliif finnu W kaapitaalii fi smoolii jira. Smoolii fi kaapitaalii yoo waliif finnu W kaapitaalii fi smoolii jira. Smoolii fi smoolii walitti dhufuu danda'a jechaadha. W small. Kanaafuu inni kun maal inni nusuudha jechuun wiidoo hin qabu. Riisisiiviin kun wiidoo hin qabu jechaadha. Isa kana carraan itti argatu keenya sababa heetirozaayigasii ta'aniif carraa maal argatu keenya ni qabna jechuudha. Carraa nama wiidoo hin qabne argachuu yookiin nama mataan isaa fuulduraan as hin baane maatii san keessaa lama ka fuulduraan as ba'u jiraate jaartii jechuudha. Akka fuulduraan hin baane nusuu akkana argachuu carraa nu qabnu ni jira jechuudha. Riisisiiviin ta'eetiniin as keessatti waan argameef jecha inni riisisiiviidhaan as keessa waan jiruuf. So kana fakkaata jechaadha. In this example kanarratti all genotypes are shown, but the possible work-out genotype from pedigree look the sister in the third generation. Third generation jechuun ishii kanarra jechaadha. Third generation irratti jedha. This parent both had widow pigs. Parentiin lamaan akkuma isiniin jedhe widow pigsidha jechaadha. Kuni dhiirri kunis widow pigs kunillee widow pigsidha. So maal ta'ere? Jarri lamaan wiidoo piksii ta'anii but one of the sister does not. Intalli isaanii takka maal taate homa takka hin qabdu jechuu qulqulluudha. Even if we aren't told which was dominant, you could
use what we learned in the previous section to work out jedha. This only way to parent show one feature sister parent can have children showing the alternative feature sister with no widow fixi jedha. Laala akkuma isiniin jedhe widow fixi kan qabne yookiin mataa fuullee kanaan as ba'u kan qabne carraan argatu ni jira jechaadha. So isa kana fakkaata. Isa kana argachuudhaaf is jedha. If parent had heterozygous parentiin waan maal ta'aniif heterozygous ta'aniif kun akkuma asirraa argaa jirtan parentiin isaanii waan heterozygous ta'aniif. So they can heterozygous jedha. They are heterozygous what they have both allele jedha. Both allele keessa heterozygous jira. But they have widow fix. Jarri garuu widow fix qabanii this must mean that widow fix allele is dominant. Widow fix alleliin kun maal ta'a dominant ta'uu isaa kan argisiisu jechuudha. Isa kanallee hojjetuun ni danda'ama jechuudha. Isa as bira jiru kana exercise kan hojjetuun ni danda'ama jechaadha. Haaluma amma dura ilaalle kanaan fakkeenyaaf inni kun widow fix qaban asirraa jarri kun lamaan kunis widow fix qaban W capital fi W small dha. Ishii kunis W capital fi W small dha. Carraan ilmaan argachuu isaanii maali widow inni argatanii tokko normaalii argatuu ni qabanii carraa tokko carraan inni biraa immoo widow argachuu ni danda'an carraa widow lama argatuu ni qaban jechaadha. Fakkeenyaaf kiroos gaafa goonu kaapitaalii ismoolii kana wajjin kaapitaalii kana wajjin normaalii widow normaalii ni argatu. Kaapitaalii ismoolii kana wajjin yoo goonu widow takka argatanii ismoolii tana kaapitaalii kana wajjin yoo goonu widow takka argatanii nutsuu takka argatan jechaadha. Asirraa jarri nutsullee takka argachuu carraa ni qaban jechaadha. Kunoo carraa afur keessaa kunoo widow lama argataniiru nutsullee argataniiru jechaadha. Haala kanaan ilaaluun ni danda'ama jechaadha. So jara kana lamaan fakkeenya kun widowdha kun widow hin qabu. Kun nutsuudha jechuudha. Kun receive ta'ee kun widow qaba jechaadha. Isa jechuun maal jechuudha fakkeenyaaf widow qaba tokko immoo homaan qabu receive qaba jechaadha. Lamaan isaaniitu isa kanaaf jechaadha. Gaafa kana akkamitti ilaaluu dandeenya? Carraan isaan argachuu qaban fakkeenyaaf widow argachuu ni qabanii carraa lama qaban jechuudha. 50% widow wali aansee jechaadha. Receive carraa lama qabaachuu danda'an jechaadha. Jarri kun haala kanaan hojjetuun ni danda'ama jechuudha. Baay'ee salphaadha waan ta'eef irra ni darbina jechaadha. What parent do get if consider the inheritance of two gene at the same parent irratti gene lama yeroo tokkotti yoo dhufe maal jechuu ni dandeenya yookiin immoo paaternii kana akkamitti ilaaluu dandeenya jedha. Akka maal jechuu barbaadeeti gene lama fakkeenyaaf tall fi short yoo tall akkas jechuu barbaadeeti. Tall inni yeroo tokko tall dhufa yeroo tokko immoo maaltu dhufa filaawarii keessa parpilii dhufa jennee haalaallu. Parpilii fi waannoo kana jechuudha. Toolii kana fakkeenyaaf toolii kanaa fi parpilii kana yoo kalaallu ta'e bakka takkatti waliif finnee maal jennaan daai hybrid jennaan. Iddoo tokkotti yoo combine goone ilaalle jechuudha. Fakkeenyaaf parpilii waannoo parpilii ta'ee fi abaaboo parpilii ta'ee fi waannoo ilaaluu dandeenya jechaadha. CD yeloo kalariin isaa yeloo ta'e ilaaluu dandeenya. Kana lama yoo waliif finnu iddoo tokkotti maal jennaani daai hybrid jennaan jechuudha. This known as daai hybrid jennaan jechuudha. Iddoo tokkotti constructed characteristic iddoo tokkotti kan waliif finnu jechuudha. When Mendel considered the inheritance of two characteristics at the same time followed essentially the same procedure as with his monohybrid experiment. Akkuma monohybrid experiment keessatti waliif fideetiin ilaala jedha. Namni kun monohybrid jechuun akkamitti walitti dhufee asiin dura akkuma ilaalle monohybrid fakkeenyaaf tall fi tall short inni jira mire
tolii fi shoortii ni jira. Kana gaametii isaa bakka takkatti fudhatee tol shoortii jedheen first filial generation haala kanaan argate jechaa namni sun. Haaluma saniin isa kanallee argachuu danda'ama jechuudha. Purple fakkeenyaaf asirratti namni kun parpilii jechuun bifti isaa maaliin kaayamuu danda'a? Parpiliin piidhaan kaayamuu danda'a jechaadha. Piidhaan PP jennee fakkeenyaaf raawundii haa jennu raawundiidha. Inni biraa immoo yeeloodha. Inni immoo raawundii maddiidhaan wiriinkilii jiraachuu qaba jechaadha. Wiriinkiliin immoo R smoolidhaan wiriinkil noormaalii jechuudha. Yeeloon immoo maali? Yeeloo biraa maaltu jira? Giriinii jira jechuudha. Small y jira jechaadha. Small y jira. So isa kana jalqaba ni qaba. Fakkeenyaaf as bira kun ilaallee maali? Bifti isaa yeeloodha. Sheeppiin isaa raawundiidha jechuudha. Isa asirraa arginu kana. Asitti immoo sheeppiin isaa wiriinkiliidha. Yoonnaan isaa immoo bifti isaa giriinidha jecha. Isa kana jecha inni sun jechuun isa kana riisisivii hoomozaayigasii riisisiviidha. Hogguu kana laallu jedha maal gochuu qabna? Waan investigation hybrid that jedha mono homozygous round yellow homozygous round yellow homozygousii ta'e round yellow seed with plant homozygous wrinkle yellow homozygousii wrinkle yellow kan ta'e wajjin maal godha? Walitti fide jedha. Jara kana lamaan breed godha jechuudha. Waliif fidee gaafa jedhu maal godha? Jalqaba irraa gaameetii adda baasa jechuudha. Arrii kaapitaalii fi arrii smoolii asirraa laal. Arrii kaapitaalii ni fudhata asirraa. Waayii kaapitaalii ni fudhata asirraallee arrii smoolii ni fudhata asirraa. Waayii smoolii ni fudhata jechaadha. Haala kanaan fudhate. Haala kanaan erga fudhatee booddee maaltu isarraa eegama ree? Haala kanaan erga fudhatee booddee maal gochuu qaba? Daarektii maal godhaa? Jara kana lamaan waliif fida jechaadha. Walitti gaafa fidu maal argataa? First filiyaalii argata jechaadha. First filiyaalii amma gaameetii jechuu kun gaameetii jechuu addaan baasu jechuudha. Sagrigeet godhee independent assortimentiidhaan seera independent assortimentiidhaan tokkoon tokko irratti dhiibbaa hin qabu jechuu seera kana irratti kana gaafa adda baasu tokkoon isaa tokko isaati irratti dhiibbaa tokko hin qabu jedheetiin inni yaade jechuudha. So amma inni kun first filiyaalii ta'a jechaadha. Maaltu isa amma maal jedhaani? Arri capital arri small jedhaan asirrallee gaafa waliif fidu y capital y smallii ta'a jechaadha. Y smallii ta'e haala kanaan hojjeta. Gaafa kana jara kana lamaan maal gochuu qaba? Walitti fiduu danda'a jechuudha. Isa kana fidee isa kana wajjin fakkeenyaaf arri capital with y capitalii gochuu danda'a. Ammallee ka'ee arrii tana arri small y smoolii fudhachuu danda'a jechaadha. Walii gaafa fidu ammas arri capital maal fudhachuu danda'a? Y small fudhachuu danda'a jechuudha. Arri capital y small fudhachuu danda'a. Itti aanee arri small y capitalii fudhachuu danda'a. Y capital arri smoolii fudhachuu danda'a. Haala kanaan tiriitii kana afran fudhata jecha. Inni kun tiriitii afran fudhateera kun akkuma asirraa argaa jirtan jechuudha. Tiriitii afran fudhateera. Isa kana fudhatee so isa kana maal gochuu qaba? Amma salfii poolineet gochuu qaba yookiin jara kana lamaan waliif fida jechuudha. Maal argachuuf? Sardi jenereeshinii argachuuf jechuudha. Jalqaba isa kana lamaan waliif fidee gaameetii kana lamaan waliif fidee randamlii maal ta'e ni fudhata. Fakkeenyaaf isa kana jechuun maal jechuudha? Raawundi yeeloo jechaadha. Raawundii ta'e yeeloo ka ta'e jechaadha. Heeterozaayigasiidha malee raawundii ta'e yeeloodha. Garuu heeterozaayigasiidha. Isa kana yoo fideetiniin ka'ibaa wajjin haayibiriid godhu maal argachuu danda'a? Carraa ka birallee amma gaameetii isaa adda diddiigee jira. Isa kanallee gaameetii haala kanaan diddiigee jira. Gaameetii kanarra waliif fideetiniin kama isa fakkaatuun gaafa waliif fidu kun akkuma asirraa argaa jirtan isa kana garanarra kaayatee jechaadha. Gubbaa kana irra kaayatee kama isa fakkaatu waliif fiduu danda'a jechaadha. Fakkeenya kama isa fakkaatu waliif fida inni kun isa kana erga fudhatee asirrallee waluma fakkaatan jechuudha. Isa kana fudhata jechaadha. Gaafa kana fudhateetiin kiroos waliin godhu fakkeenyaaf arri kaapitaalii arri
R capital ni dhufti R ni jirti mirachi Y capital dhufa jalqaba irra ka argate jechuudha. Kana jechuun round yellow jechuudha. Round yellow dha. Ammas itti aaneetiin R capital fi R small jira as bira jechaadha. Kun akka argaa jirtan R small tu jira achi bira. As bira R capital jira. As bira R small jira. R small jedhaani. As bira hoo Y capital jira. Y small jira jechuudha. Y capital ni fudhata. Y small dhaafis ni fudhata jechuudha. Carraa isa lammaffaa irra jiru kanas argate jechaadha. So carraan inni sadaffaa irra jiru immoo isuma kanaan deema jechuudha. Isa jalqabaa kanarraa ka'eetiin hin deema. Isa kanarraa deemee R capital R small fudhata jechaadha. Kun R capital jira. R as bira capital as birallee capital R capital jira. R walii aansee fudhata jechuudha. Y maali? Y capital dha. As bira hoo Y small dha. Y capital Y small. Kunoo eessa keessatti argama paartiin sun jechaadha. As keessatti argama jechuudha. Paartii kana keessatti argama. Soorii as biraan ishee kana haqeessin argisiisa. Paartiin kun eessa keessatti argame? As keessatti argama jechuudha. R capital Y capital round yellow jechuun inni kunillee kun heterozygous yellow haa ta'u kuni homozygous round dha jechuudha. Kun round ta'e bifti isaallee yellow dha akkuma asirraa argaa jirtan. So isa kaan isa itti aanu bira yoo deemne R capital dha as bira Y R small dha. As bira carraa isa bira R capital dha. R small dha. Achi bira jechaadha. As bira R small dha. As bira R capital dha. Akkuma ono hybrid sanitti homaa nama rakkisu. Y bira Y capital dha. As bira Y capital dha. Y capital jenneetiniin barreessina jechuudha. Kun akkuma asii arginu hunda isaatu kanallee deemne isa jalqabaa wajjin kanas deemne isa jalqabaa wajjin hoggu akkatti hojjennu maal arganna? Generaalii amma asirraa wanti nu argannu akka waliigalaatitti Y fakkeenyaaf raawundii ka ta'e raawundii yeloo ka ta'e raawundii yeloo 9 arganna jechuudha. Raawundii ta'e yeloo ka ta'e fakkeenyaaf inni kun raawundiidha. Kunoo sheeppii isaa argaa jirtan raawundiidha. Bifti isaa immoo yeloodha. Meeqa? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 arganneera. Raawundii ta'ee giriinii ka ta'e 3 arganne jira. Raawundii ta'ee giriinii kun asirra arguu danda'u. Raawundi takka 2 3 kana 3 arganne. Raawundii ta'ee giriinii ta'e kana 3 arganne. Wirinkilii ta'ee maal ka arganne? Yeloo ka ta'e maal meeqa arganne? 3. Wirinkilii ta'e yeloo ta'e amma wirinkilii yeloo ka ta'e wirinkilii yeloo jechuun jalqabni isaa R small ka ta'e jechuudha. Wirinkilii yeloo fanooti wirinkilii ta'e yeloo kunoo yeloo maali? Argineerra wirinkilii yeloodha. Kunillee wirinkilii yeloodha. Kunis wirinkilii yeloodha. 3 arganne jechuudha. Amma immoo wirinkilii ta'e giriinii ka ta'e wirinkilii ta'e giriinii ka ta'e jalqaba maal jechuudha? Isa hin jechuun R Y small ka ta'e jechuudha. Isa kana tokko qofa arganne kunooti as bira. Achi bira R wirinkilii giriinii ka ta'e maal arganne? Takka qofa arganne jechaadha. So isa kana maal goona? Haala kanaan argannee irraa carraan kun waliigale 2 the power of n jennaan. N jenna maali? Kan walitti finnu 4 dha jechuudha. 2 the power of 4 jechuun 16 jechaadha. Maaliin nu argannu? Possibilitiin nu argannu maaliin? Possibilitiin 16 arganna. So asirraa wanti beekuu qabnu tokko maali? Akkamitti argannaa kan jedhu kana siistama salphaa. Inni kun iskeerii tokko tiraangilii wayii nu akkatti naa fidiiti. Tiraangilii naa uuma jechaadha. Inni kun wal keessa babbadee malee tiraangilii ajaa'ibaa wayii uuma. Isa kana tiraangilii uumee jira. Inni kunis tiraangilii uumee jira.
Isa kanallee iddoo isaa arreenjimentii waan dogongorameef malee tiraangilii ajaa'iba uuma. Fakkeenyaaf as bira ilaaluu dandeessu kunoo haaluma sanii isuma bifa kan fakkaatuun tunoo tiraangilii ajaa'ibaa nu uume jechaadha. Tiraangilii ajaa'iba ta'e nu uumee jira jechuudha. Amma kana jechuun raawundi yeeloo ka ta'u sanii jechuudha. Tiraangilii nu uuma. Inni kunis tiraangilii nu uuma yoo arreenjimentii isaa yeroo kennu hin dogongoriin tiraangilii ajaa'ibaa nu uuma. Fakkeenyaaf isa kanallee kalarii jijjiiree isinitti argisiisuu danda'a. Isa kanas kalarii jijjiiree isinitti argisiisuu danda'a jechuudha. Kunoo tiraangilii ajaa'ibaa nu uumee jira jechaadha. Isa itti aanuuf immoo tiraangilii isa biroo haala inni itti nu uumu kunoo tiraangilii nu uumee jira. Tun immoo risisiiviidha. Risisiiviin sun wirinkil yeloota jenneen san arri waayita jenneen san haala kana fakkaatuun tiraangilii nu uumuu danda'a jechuudha. Tiraangilii sadii jalqaba irra arri kaapitaalii jalqaba maal gochuu qabna? Arri kaapitaal waay kaapitaalii gochuu qabna. Irratti itti aansinee immoo arri kaapitaalii waay maal gochuu qabna jechaadha. Arri kaapitaala waayii gochuu qabna. Arri kaapitaala isuma gochuu qabna. Itti aansinee haala kanaan deemuu qabna. Kun asirra jalqaba irra ka as bira jiru kana osoo kan as bira jiru kan as bira ka kennu ta'e isa as bira jiru kan osoo isa as bira jiru kan as bira ka kennu ta'e iddoo kana ka kennu ta'e tiraangilii akkasaniitu nu dhufa jechuudha arreenjimentii keenya irratti. Waliigalatti wanti hojjannu kana fakkaata jechuudha. Kun jechuun sekendi fiiliyaal jenereeshiniin haala kanaan dhufa. Kan maali? Kan daahayibiriidii jechuudha. Isa kanaan dhufa jechuudha. Fiinotaayippii isaa yoo ilaalle kana fakkaata jechuudha. Kun fiinotaayippii isaati irra keessa isaati fiinotaayippii isaatu haala kanaan dhufa jechuudha. Kana fakkaata. Asirra 50% kun argachuu danda'a. Wanti inni homaa hin jiru jechuudha. Kanaan ala isa kana fakkaata jechuudha akka waliigalaatitti. Amma hoo maal laaluu dandeenya? Kan ibaa carraa asirraa argachuu dandeenya. Is there diabetes test cross procedure ni qaba? Ni qaba jedha. Certain there almost certainly to discover genotype of plant whose phenotype show both dominant feature. We will stick with round seed in the yellow in the seed color. For example, again breed experiment must be what carry out. There are most possible than monohybrid inheritance. Akka carraan argachuu kenna carraan wantoota baay'ee possibility argachuu kenna maalii olii monohybridii olii jedha. Fakkeenyaaf carraan jalqaba irra homozygous argachuu dandeenya. Boosiin isaa fiichariin isaa homozygous arrilleen raawundi yeroo ka ta'e argachuu dandeenya. Heterozygous illee argachuu dandeenya. Kamaal raawundi yeroo heterozygous argachuu dandeenya. Inni biraa immoo heterozygous waan fiicharii fakkeenyaaf yeloodhaaf heterozygous raawundiidhaaf immoo homozygous argachuu dandeenya yookiin immoo yeloodhaaf heterozygous raawundiidhaaf heterozygous yeloodhaaf homozygous argachuu dandeenya jedha. Inni biraa immoo carraan argachuu dandeenyu following breeding with double recessive argachuu dandeenya jedha. Kun akkuma asirraa argaa jirtan double recessive argachuu dandeenya jedha. Maal second generation kana irratti jechuudha hybrid irratti. Outcome isaanii kana fakkaata. If plant produce shown all four possible phenotype are originally was heterozygous for both feature. Fakkeenyaaf inni kun afran isaatu maal ta'uu danda'a? For both feature heterozygous ta'uu ni danda'a jechaadha. If plant produce all had round seed but some had green and had yellow, originally was heterozygous for seed coloring. Muraasni isaanii maal ta'anii? Raawundii ta'anii kunoo cinaan isaa raawundiidha. Inni itti aanu immoo maal ta'uu danda'a? Giriin ta'uu danda'a jechaadha. Had yellow ta'uu danda'a. Giriin had giriin inda yellow ta'uu danda'a jechaadha. Heterozygous nu ibsuuf jechaadha. Isa kana fakkaatu homozygous ta'uu isaa adda baafanna jedha. If plant produce all have yellow seed but some are round in the wrinkle, originally heterozygous
for shape only. Maal jedha planting jedha. Seeding plantii roundii ka ta'e. Some are roundidha. Some are wrinkledha. Originally maal inni ree kan inni irraa ka'u heterozygous ta'uu isaa nu ibsa jechuudha. Heterozygous shape'dhaan ta'uu isaa nu ibsa jechuudha. Muraasni wrinkledha, muraasni raawundii yoo ta'e heterozygous duubbeen isaa heterozygous ta'uu isaa nu ibsa jechaadha. Okay, inni hybridii isa kana fakkaata. Ammaaf nu ga'a. Wanti ifa isinii hin taane yoo jiraate gaafachuu dandeessu, irra deebi'as isinii hojjetuu ni danda'a jechaadha. For today it is enough. Bye bye.